Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashamaa argafuun hordoftoota kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu nageessan alhamdulillah galata rabbiin nagaa kootin isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya alhamdulillah hara jechuudha walitti deebinee jirra galani ka rabbii tokkichaati alhamdulillah wallahi rabbiin jechuudha ormii nu kaa'ee nu jiraachisee jechuudha akkan isin wajjiniin haasa'u kana jechuu sa'aatii kanaaf sekondii kana naa kennu isaatiif wallahi osoo akka hojii keenyatti sa'aatii kana eenyu garuu jechuudha rabbiin miratii nu godhee jechuudha. Sa'aatii kanaan nu eegin isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya alhamdulillahi rabbil alamin galani ka rabbii tokkichaatiin isiniin jedha naa jechuudha har'a hordoftoota fi kabajamtoota kiyya waan tokko jechuudha dubbachuu dhufeen isiniin jedha namni ilmi namaa kun jechuudha gizee social media kanarra deddeemu jechuudha waan baay'ee arga jechuudha waan nama gammachiisullee waan nama gaddisiisullee inni dammoo wanta das nama jedhullee wanta das nama hin jennillee baay'ee isaat argaa jechuudha garuu jechuudha wanti argan kuni hundi isaatiyyuu dhugaa miti jechuudha tokko social media maaf jecha wanta badaallee wanta gaariillee hojjeta jechuudha irra caalatti gizee ammaa kana jechuudha namni wanta gaarii hojjetu wallahi parsantii dhibbarraa jechuudha parsantii 5 yoo taatedha jechuudha kuwwan bakka nama haa barsiisu yookiin dammoo jechuudha waan gaarii tokko irraa arganna jedhanii osoo hin ta'in injiraamiti fooloo fi jechuudha subscribe waan akkasii saniif jechuudha waan hin taanillee hojjetaa jechuudha gizee ammaa kanatti wanta nama barumsallee namaaf hin qabne social media kanarratti gagadhiisanii jechuudha namni tokko immoo jechuudha wanta sangalchine keessallee galee jechuudha waan man taane borcaa jechuudha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya namni tokko jecha takka dubbachuudhaaf jechuudha jecha takka dubbachuudhaaf gizee 5 ol itti yaaduu qabaa jechuudha akkuma arginetti yoo kan dubbannu taate social media kanarratti social media jechuudha ni ol kaa'aa jechuudha nu ol kaa'ee nu teejisaa jechuudha beetani social media kun jechuudha mistiranyaadha jechuudha beetani gaadadha jechuudha sirriitti isin ol kaa'aa abbaa caalatti jechuudha fakkeenyaaf waan tokko yoo bira godhatte gatuu dandeessa si jalaa baduu danda'a bakka dagachuu dandeessa jechuudha social media kun garuu jechuudha abadan ilmoo teetiti taraa akaakilee keetiti taraa jechuudha la zeenaa ta'eef si ta'a jechuudha akkasumatti kanaafiyyuu jechuudha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya waan hin taanirraa of eeggadhaa isiniin jedha wanta namaa jireenya namaa keessallee hin galinaa isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya maaliif akkana jette jechuu dandeessanii sababiinan jechuudha wanta kana dubbachuu danda'eefi waa'ee jechuudha Saidoo fi Ayyuu jechuudha Saidoo fi Ayyuun jechuudha wal jaalatan jedhanii haasa'u garuu jaalalli isaanii akkuma ta'etti ta'ee jechuudha garuu jechuudha waan hin taane social media kanarra fiduun gaarii miti jechuudha Saidoo Ayyuu ni jaalattaa fuudhi ayyan maaliif intalli dubartii takka jechuudha hin beekna waan ta'eef nus dubartiidha jaalalli jechuudha hamtuudha wallahi jechuudha dubara taate shamara taate jechuudha jaalalan beek kan jettu tuni kijibduudha jechuudha kijibduudha namni tokko akkase kimitti jaalala jechuun jechuudha jaalala jechuun wanta jechuu obsallee godhatu ittiin dandeenyadha haati abbaan kee yoo sirraa du'e obsa godhachuu dandeessi jaalala irratti garuu obsa godhachuu hin dandeessu jechuudha beektan jaalalli garuu kan dhufu jechuudha fakkeenyaa fi shamarri takka jechuudha lafaa kaatee ilma namaa tokko lafaa kaatee jechuudha nan jaaladha jettee lafaa kaatee jechuudha waan hedduu keessa hin galtu akkanumaan lafaa kaatee hin galtu tokkoffaa dhiiratu barsiisaa jechuudha isinii galee intalli shamaraa jechuudha walumaan beena waan ta'eef lafaa kaateeti miti isaatu dura jechuudha fuula kennee fi si galee jaalatee of jaalachiise jechuudha jaalatanii of jaalachiisanii ergasiin booda dammoo dubbatti deebi'uun hin danda'amu jechuudha maaliif wanti kun jaalala waan ta'eef jaalalli qalbii miti yookiin dammoo qacaawataa miti jechuudha beetanii dammoo jechuudha Saidooni shari'aan afur eeyyamte jechuudha inni garuu nama bulchuu danda'uudha jechuudha beetanii sen nama bulchuu danda'uudha jechuudha takka yookiin lama miti 3 4 haga 10 tuyyuu bulfatuu hin danda'u so shari'aan na eeyyame jedhee dubbatee jira jechuudha beetanii kana bara beeku budaadha jette Oromoo yoo mammaashte jechuudha beetanii kanaafuyyuu jechuudha inni bulfatuu yoo danda'e fuudhu jechuudha warri jala deemtanii ishiillee arrabsitanii footoo ishii jechuudha ishiin intala kaafiraate kalaas erga isa jaalatte jechuudha
amantii sababbii isaatiin jechuudha wallahi sababbii isaatiin amantii islaamummaa qabattee sababbii isaatiin jechuudha intala islaamaa taate yoo jiraatte jechuudha rabbi irraa waa argataa jechuudha sababbii nama tokkootiif namni tokko yoo qajeele jechuudha rabbi irraa waa argatanii jechuudha sababbii nama tokkootiif dammoo namni tokko yoo bade yoo karaarraa bade jechuudha beetanii akkasuma jechuudha nama santu namni sunillee itti gaafatamaa jechuudha maaliif waan sababa sii ta'eef jechuudha sababbii waan ta'eef jechuudha kanaafuu sababbii isaatiin intalli tun yoo qajeelte wallahi maashaallah siniin jedha intala ejeen intala kiristaanati jedhan bakka ijoolleen kiristaana jechuudha amantiin isaaniitillee eeyyamu baatu irra caala mataa qullaa deeman hin caffaran isaan bichaa miti ijoolleen islaamatu meeqa kamtu caffaraa jechuudha maaliif oduu baay'istanii wallahi namni tokko nama oduu oo'isu kana baay'ee na jibbisiisa beeytanii bakka wal jaalateeni miti sababii isaatii waa'ee dutaate jechuudha intalli tuni wanti kun jaalala jechuudha qaldii miti jaalala beeytanii kanaafuu jechuudha Sumayyaa kootuti gudii kee laal jettanii jechuushee maayini Sumayyaa maal gudii laaltire intala kiristaanati kalaas maal gudii laalti gudiin ishii laaltu maal adda ishiitirraa yookiin bineensa wayiititu jiramoo yookiin dammoo wanta ilma namaatiin adda taate yookiin dammoo maalturra jira maal laalti ishiin kootu gudii kee laalete gudiin maalidhan haa caffartu kaa ijoolleen kiristaan islaama jechuudha meeqa kamtu of dhiitaan ooltu qullaa deeman ooltu social media kana tokki nama tokki fayyadamni jira tokko masaan irra jirtu shiillee achuma fiddanii miti intalli tun inda'um jechuudha uffata uffattee deemta bo meeqamtu ijoollee islaama taate jechuudha qullaa ishee deemti waan hin taane haasofti namni bar uffata bichaadhaan miti kan madaalamu jechuudha uffata bichaa osoo hin ta'in kalimaan jechuudha onnee keenya kana keessaa ol burqitu tuni jechuudha arrabni keenya kun dubbatu waan onneen biqilchite jechuudha waan onneen keenya tun biqilchite waa sammuun keenya biqilche jechuudha arrabni keenya haasaa beektanii kanaafiyyuu jechuudha arraba keenya kanaan ijoollee islaama ta'an meeqa kamtu waan hin taane haasaa oola waan hin taane waan ilmi namaa dubbachuudhaaf wallahi jechuudhaan dhugaan isinitti hima ijoollee kiristaanatiitu irra safuu qabaa ijoollee islaamaa irra jechuudha safuun takkaayyuu simbira hin jirtu jechuudha laan waan hin taane kana waan jedhu immoo hundaa miti kana waan jedhu kan kibirii ofii ofitti qabee jiru baay'ee isaatitu jira jechuudha baay'een isaa garuu jechuudha hundaa miti garuu jechuudha akkasuma baay'inaan jechuudha warruma oduu odeessu kuni baay'inaan jechuudha beekanii warra social media kanarratti jechuudha waan hin taane qaaqaa ooludha jechuudha isin silaa fakkeenya taatanii nama barsiisuu qabdanii fakkeenya taatanii nama karaarratti nama badeeyyuu jechuudha karaarratti deebisuu qabdan malee fakkeenya taatanii nama tokko balleessuu tokkoffaadha jechuudha isiniif hima intalli jechuudha harabee kan jedhamtu takka jechuudha tokkokii kanarra intalli sun jechuudha intala arsiitii miti intala islaamatii miti arsiidha miti waan ilmi namaa kuni jechuudha wallahi ani ijoollee kiristaanaa waan akkasii gootan argini jechuudha hin argin ijoollee fagaara ishii qullaa jechuudha qullaa ishii jechuudha social media kanarratti asii achi oofaa turan ijoollee kiristaanati irra caalan isaanii ijoollee islaamati wallahi jechuudha ijoollee islaamati irra caalan isaanii jechuudha amma intala samuunuma tana jechuudha tokkokii kanarra oofaa tura suni intala kiristaanati Makkaa Madiina keessa dhaabbattee jechuudha footoo kaatee footoo ishii jira jechuudha ijoollee kiristaanati achi deemechitti footoo ka'e intala sun qullaa ishii jechuudha social media kanarra walii gadhooftanii jechuudha kanaafiyyuu maal kan hayyuu haasoftan hayyuu maal balleessite maal balle irra gadde baqa ragaddu ka bareeddu tana jechuudha maashaallah wallahi hayyuun jechuudha nama sa'idoodhaaf maltuyyuu miti dhugaan isinitti hima jaalalli tun ingidii bakka nama buusne hin qabdu beektanii jaalalli tuni waan hin taane irrallee nama buusti bakka jaalalli jechuudha beektanii dubbiin jaalalaa tuni baay'ee ulfaattudha baay'ee tokko jechuudha hanga jedhanii olitti dubbiin jaalalaa tun jechuudha ulfaattudha kanaafiyyuu intalli sun hayyuun jechuudha intala sa'idoodha maltuyyuu miti isinitti himaan jechuudha bareeddu tana jechuudha liqissi jetteedha jechuudha isin himu kanaafiyyuu dammoo jechuudha jaalalti bakka intaanillee nama dhaabdi jaalala waan ta'eef jechuudha ishiinu jaalatte ishiinuyyuu isa barbaaddi jechuudha maayinni wanti isin dammoo jechuudha waan hin taane haasoftanii kanaafiyyuu rabbi walitti isaan haa fidu rabbiin jechuudha isallee ishiillee jechuudha rabbiin waliin isaan haa ga'uun isiniin jedha ijoolleen jechuudha tokko waan haasoftan laalladhaan isiniin jedha namni tokko jechuudha
ofirratti waan tokko jechuudha dura of madaalee raawwate ani maal irraan jira jedhee ergasiin booda dammoo waa'ee namaa dubbatan isiniin jedha wallahi jechuudha hayyuu Saidootti yoo heerumte wallahi yoo ishiin miidhamte malee wanta inni miidhamu takka iyyuu qabu jechuudha hayyuu intala bareeddu tana intala niqisi jette tana jechuudha maashaallah kanaafu jechuudha rabbiin ishiillee qajeelchuun isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya rabbiin qajeelche sababbi Saidootiin jechuudha rabbiin islaamummaa kenneefi rabbiin jechuudha nama karaa rabbii irratti qajeela rabbiin ishee godhuun isiniin jedha nama jechuudha warroota islaamummaa keessatti hin dhalate caalatti ishiin jechuudha amantii ofii kana jabeeffatte jechuudha haafiza quraana rabbiin ishee godhuun isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya kanaafu jechuudha namni tokko wanta nama haasa'uudhaan duratti ani yoo eessan jira jedhaati ilaalaa jechuudha ilma namaa kana immoo jechuudha yoo inni badii qabaate gorsuu jaalalaan ofitti dhiyeessuu isinii galee nama tokko jechuudha nama fakkeenyaaf yoo badii qabaadde badii kiyya san jechuudha waan akkanaa balleessitee qabda afaan jaalalaatiin jechuudha arraba osoo hin naqin nama qeequu nama xiqqeessuu nama gadi qabuu achi eenyumtuu eenyu gadi miti addunyaa tanarratti jechuudha eenyumtuu eenyu gadi miti jechuudha isinii galee subhaanahu ta'ala rabbi tokkicha qofa jechuudha kan addunyaa kanarratti waan hundaayyuu oli ta'e jechuudha arshiin isaa ol ta'e jechuudha rabbi tokkicha jechuudha ilmi namaa kun ilma namaati adii ta'e gurraacha ta'e mootummaa ta'e waan barbaade ta'e jechuudha isinii galee ilmi namaa kun eenyumtuu eenyuun caalu jechuudha nama ta'uudha waan ati qabdu anis qaba waan inni suni qabu anis qaba jechuudha qabeenya taate qabeenyi fixeensa ganamaati rabbiin jechuudha addunyaa tanarratti itti fayyadamaa jedhee kan nu kennedha dammoo jechuudha wanta ittiin nuti qoramnu fatanaadha jechuudha wanta ittiin nuti fattanamnudha qabeenyi kanaan alatti jechuudha wanti nuti ilma namaa kana tokko caaluun tokko iyyuu saatuyyuu injiruun isiniin jedha ilmi namaa ilma namaati ilmi namaa waaqa akkasuma jechuudha hordoftoota kabajamtoota kiyya wanti jechuudha addunyaa tanarratti jechuudha wanta hundumaayyuu caalu rabbiidha jechuudha rabbiin jechuudha hunda keenya yoo qajeelchuun isiniin jedha warra jallatillee rabbina qajeelchu wallahi jechuudha nuti badii baay'ee balleessina sekondii fi daqiiqadhaan jechuudha wanta baay'ee balleessina beetanii rabbiin jechuudha badii teenyafillee dhiifaman waa godhu rabbiin karaa ofiitti irratti hunduma keenya yoo qajeelchu jechuudha akkasiin isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya ilma namaa tokko gorsaatii qajeelcha dammoo jechuudha nama tokko jechuudha jaalalaan itti dhiyaachuu yaala malee jechuudha arrabaa fi baqa nama tokko xiqqeessuudhaan jechuudha itti wannoon jedhinaan isiniin jedha sumayyaalee jechuudha aadde sumayyaa shariyaa rabbiitituyyuu jechuudha afuree jamee fi ilmaan dhiirati yoo bulfachuu danda'ee jechuudha Saidoon dammoo qabeenya qaba waan ta'eef jechuudha yoo fuudhee ati jechuudha huma takkaayyuu gochuu hin dandeessu jechuudha Amata kaayi gochuun dandeessu jechuudha ilmaan ofiitillee laalu mirga qabaa jechuudha dhufee mana ofii taa'u mirga qabaa jechuudha kanaafuu jechuudha wanta rabbiin jechuudha eeyyameef tokko jechuudha ilmi namaa tokko hin ta'u jechuu hin danda'u jechuudha hayyuun dammoo intala sumayyaayyuu caalti jechuudha hayyuun maashaallah intala oromooti jechuudha kanaafuu jechuudha hayyuun qaaliidhaan isiniin jedha hayyuu teenya jechuudha haa fuudhu Saidooni sargii goonaf nuyyuun goonaf jechuudha sargii miti giraaloo soon Itoophiyaa jiraadhaan dhaqeeti sargii diggisaa fi ingidi jechuudha nuyyuu akkatti galdu dhabne rabbiin nuufillee karaa nu banu jechuudha sumaanii akkasiin isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyan sumayyaan dammoo jechuudha wanta rabbiin eeyyameefi jechuudha ishiin dhorguun dandeessu jechuudha dubartoonni ingidii numa qanna'anii hunduyyuu jechuudha qanna'anillee homaa gochuun danda'anii jechuudha wanta rabbiin jaalatuudha jechuudha wallahi jechuudha osoo bar jechuudha nama imaana isaatiitu hir'aadha inni dammoo waa'ee rabbii kana quraana kana hin dubbisne hin baranneedha malee jechuudha osoo baratanii dhorguu miti jechuudha fuulayyuun guuranii beektaa fuulayyuun guuranii jechuudha warroonni jechuudha amantii ofiitti irratti cimaa warroonni jechuudha amantii ofii sirraatiidhaan barate wallahi jechuudha jibbaniyyuu sirriitti jaalatu masaaniyyuun jedhamu jechuudha obboleettiidha jechuudha masaaniyyuun jedhamu masaanuu jechuun ana akka kiyyatti jechuudha waan hin taane waan ta'eef masaanuu jedhamuyyuu hin qabdu obboleettiidha jechuudha annaa kanaafuyyuu akkasiin isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya qabeenya qabaatan taanan bulfachuu danda'an taanan arfan rabbiin eeyyameefsan haafuudhaan akka kiyyattuun orguni jechuudha inni orgun haafuudhu qabeenya qabaate taanan ana akka nani barbaadeeti na bulchuu danda'e taanan afurii miti kan rabbiin eeyyameefsan guuttatu jechuudha ani san orguun danda'u jechuudha
Sinii galee anaaf jechuudha wanta ani barbaadu qofa naaf haa godhu. Waan isaa jechuudha waan ana barbaachisu naaf haa godhu. Rabbiin illee jechuudha rabbiin jechuudha waan hunduma beeka beektani wanta dhufullee wanta ganaa dhufullee jechuudha beeka waan ta'eef rabbiin keenya jechuudha subhaanahu ta'ala tokkofuma irratti dubbatee jechuudha humna qabaatan ta'an yoo humna qabaatiin takkaayyuu fuudhinaati salaata soomatii salaata jedhanii jechuudha rabbiin wallahi jechuudha baay'ee des nama jira beektani yoo humna qabaatee takkitti sanuu bulfachuu hin danda'in fuudhinii takkittuma sanuu fuudhinii soomiti sagadii jedhaman jechuudha. Garuu yoo humna qabaatanii jaartii ofii kan duraasan jechuudha. Ija takkaan lachuu ija tokko laaluu danda'ee jechuudha. Isinii galee qabeenya qabaatee kan tokkoffaasan jechuudha. Waan ishiin barbaadde godhee fi isinii galee achiin booda dammoo kan lammaffaasan illee wanta ishiin barbaaddu gochuu fi danda'u. Ija takkaan isaan laaluu danda'e yoo jechuudha isaan lachuuyyuu kan jaalatu ta'e qixa jaalatu ta'e jechuudha wanta ishii tanallee barbaachisu sanillee barbaachisu yoo kan gochuu danda'u ta'e jechuudha rakkoo takka hin qabu jechuudha. Isinii galee rabbiin eeyyamee fi jira waan ta'eef ani akka kiyyatti jechuudha beektanii wanta ana barbaachisu naa godhe taanan wanta ana barbaachisu isinii galee wanta baqa anaaf ta'u. Na bulchuu danda'u tokko hin jiraa miti baqa naaf godhe taanan rakkoon takka diggiseetiin itti fuudhayyuu jechuudha diggisee sana siraatiin itti fuudhayu jechuudha abbaasis kiyyaa rakkoon takka hin jirtu fuudhaa jechuudha xaaxaan hin jirtu ana bulchuu dandeesse taanan waan nan garuu tokkoffaa irratti kan tokkoffaatu osoo hin bulchin lammaffaatti taruun hin danda'amu jechuudha beektanii kan tokkoffaa san rakkisaa kan lammaffaatti deemu kan sadaffaatti deemu kun waan hin taane jechuudha. Hin galee dura tokkoffuma sanuyyuu osoo bulchin kan biraata haraamallee jechuudha haraama jechuudha maaliif rabbiin guyyaa du'an jechuudha cinaacha tokkoon kaase cinaacha tokko rarraasaa jechuudha hin ta'u waan ta'eef jechuudha hin galee kanaafuyyuu jechuudha warroonni dhiironni teenyallee jechuudha shamarran irra deemtanii shamarran lakkaa'uun bu'aan qabdu jechuudha shamarri takka wanta ani qabu shamarri biraatillee qabdi jechuudha isinii galee nuti immoo jechuudha shamarran beetanii ijoollee dhiira jaalanni taanan jechuudha onneedhaan jaalannaa waan hundumaan jaalannaa jechuudha kanaafuyyuu shamarri takka badiyoo qabaatteeyyuu gorfadha haadha manaa teessan gorfadha isiniin jedha jaaladha jaalala kennaaf isin jaalala kennitaniif taanan ishii lubbuu ofii isinii kenniti jechuudha foon ishii tosoo nyaattanuma takka amanamaa ta'aa fi waan gootan hundumaa jechuudha haadha manaa teessanii mari'adha isiniin jedha maaliif mariin dubbiillee fiddu waan ta'eef wanti mari'atanii wajjiniin godhan takka waan hin taane keessallee nama buustin isiniin jedha subscribe like gochuun dagatina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii sin jaalladha